juntaa humni nyaateen quufnee fi nageeraan beekne gareen finxaaleeyyii TPLF gaachana da'oo fi birmadummaa biyyaa kan ta'e humna raayyaa ittisa biyyaa irratti aleellaan raawwatee akka harkoof ciniinuutti gochi gareen TPLF raayyaa ittisa biyyaa irratti qindeessee raawwatee sareen maraattee abbaa ciniintiirraa waan adda taasisuun jiruun dargaggoonni godina Wallagga Lixaa magaalaa Gimbii FBC'n dubbise ni balaaleffanna jedhu. Raayyaa ittisa biyyaa jechuun hiikoo mataa isaatii qaba. Raayyaa ittisa biyyaa jechuun daangaa biyyattii kan eegu sabaaf sablammii kan qoodu miti. Sabaaf sablammii hundumaa ofitti qabatee daangaa irra dhaabbatee rakkoo biyyoota alaarraa biyyoota ollaarraa illee dhufanii uummata keenya dararuu barbaadan irratti daangaa irra dhaabbatee nama eeguudha malee keessumaa amma humni kun gadda raayyaa ittisa biyyaa irratti gochaan fudhatame kun annan balaaleffadha. Raayyaan ittisa biyyaa gaa Oromoo, Amaara, Tigree kan jedhu duwwaa qoodee qabatuun ta'in sablammii Itoophiyaa hundumaa walitti qabatee kan jirudha. Tinnishaa Itoophiyaa jedhamuun hin danda'ama. Amma gaa raayyaa ittisa biyyaa kana jeequudhaaf humni TPLF mo'achuuf utuu hin ta'in jeeqee ittiin hojii isaa babal'isuudhaaf yeroo inni ittillee raayyaa ittisa biyyaa Alqaayit keessa jiru, Tigraay keessa jiru irratti yeroo inni dhukaasa banee dhagaamee jira. Uummatu hundumtuu hin beeka. Kaaliif kana godha yoo jenne ittiin jeequmsaaf malee ittiin mo'achuudhaaf miti. Kaleessa isa maree, kaleessa isa gochaa ture, kaleessa isa raawwachaa ture irra deebi'ee ammas namni nagaaf qabbana keessa akka hin jiraanneef waan baay'ee gochaa jira. Kanaaf humni kuni humna dadhabaa, humna shaaggate, humna xuraa'e, humna of baase, humna salphate akka ta'e beekee qobaa koo hin salphadhu, qobaa koo hin badu jedhee biyya jeequu jalqabeera. Amaaraaf Oromoo yeroo inni itti walitti naqu mul'ata. Oromoomaaf Oromoo yeroo inni walitti naqu mul'ata. Obboleessaaf obboleessa yeroo inni walitti naqu mul'ata. Kanaaf jecha gaa gochaan nama gochaa jiru gochaa Itoophiyaa ibsu miti. TPLF speeshaalii gochaan nama torbee darbe keessa raawwate gochaa biyya keenya ibsu miti. Kaleessa qeerroof qarree ari'achuun gocha sukkanneessaa irratti raawwachaa dafqa uummattoota Itoophiyaa saamaa ture har'a raayyaa ittisa biyyaa irratti shirri garee finxaaleeyyii TPLF yaalame agartuu uummattoota Itoophiyaa akka jaamsuuf yaaluutti kan jedhan dargaggoonni magaalaa Gimbii kaayoo TPLF balleessuuf mootummaa cinaanii dhaabbanna raayyaan ittisa biyyaa saban qabu birmadummaa biyyaati jedhu. Raayyaan ittisa biyyaa qaama agabuu bulee biyya kana tiksuudhaaf lubbuu isaa aarsaa godhee yeroo dheeraadhaaf hojjechaa ture. Qaamni TPLF hoogganamu lubbuu kana balleessuudhaaf akkasumallee biyya Itoophiyaa barabaraan booksisaa hambisuudhaaf kan yaadamee hojjetame waan ta'eef akka jiraataa tokkootti akka jiraataa magaalaa kanaa tokkootti nan balaaleffadha. Nan balaaleffatamaa jechuudha. Uummata godina Wallagga Lixaa bakka bu'ee maal dubbachuun barbaadanii ani tuunaa danda'ameen naan akka carraayyuu carraa san argadhee jechaadha. Warra dhukaasa kana raayyaa ittisa qaambii raayyaa ittisa irratti bane kana ani ofii kootiin akka nama tokkotti qabsaa'aa tokko ta'e irratti tarkaanfii fudhatamuu malaa deeggareerre ani tarkaanfii irratti fudhe kan jedhu yaada of keessaa qaba. Maaliif inni Tigraayitti raawwate suni biyya Tigreetti raayyaa ittisa biyyaa irratti inni dhukaafame suni iddoo sana piik godhamee inni irratti dhukaasame naannoo sana duwwaa kan ibsu miti. Itoophiyaa kan ibsudha. Itoophiyaa irratti waan dhukaasanidha. Aadaa Itoophiyaa irratti waan dhukaasanidha. Sirna Itoophiyaa kaleessaa balleessuuf waan dhukaasanidha. Kanaaf sirna kana akka nama dhuunfaattis ta'e akka godina kootti bakka bu'e baay'ee nan morman nan balaaleffadhas. Kanas egaa nama biyya koo bakka bu'e irratti illee hirmaannee nuun kallattii barbaachisu inni beeku beekumsa isaan inni raayyaa ittisa biyyaa ture illee itti deebi'ee jara kana yeroo dhiyootti calalee of keessaa baasuun barbaachisaadha kan jedhuun dhaamsa qaba. Amma TPLF irraan kan dubbatamu amma godhamaa jiru kuni maaliif akka kaleessa dheengadda waggaa 27 biyya kana cunqursinee nyaanne qorqinee barree ammas qorqinee nyaachuu qabnaadha kaayyoon isaanii. Kun immoo hin jiruudha. Maaliif kaleessa dheengadda biyya kana gurguranii baajeta biyya kana kaazinaa biyya kana zeeroo godhanii waggaa 27tti zeeroo godhanii ofii isaaniitti duroomanii abbaa qabeenyaa ta'anii amma achitti sababii galaniif amma naanna'aniillee namatti fayyadamanii dargaggeessatti fayyadamanii uummatatti fayyadamanii dhaabbilee morkattoota garaagaraatti fayyadamaniillee biyyattii kana jeequudhaaf hannaawwaxuu barbaadanii hamma akka nama tokkotti baay'een balaaleffadha. Kun maaliif kaleessa dheengadda biyya kana isaantu bushaa ture har'a maaliif bushuu hin dandeenyu nuyi ofii keenyaa bushinaa ofii keenyaa nyaannaa ofii keenyaa harma murraa harka murraadha bakka.
kaayyoon isaanii. Kun immoo hin barbaachisu. Amantiin kan dhuunfaa biyyi kan waliinitti kan jedhan bulchaan bulchiinsa godina Wallagga Lixaa obbo Eliyaas Uummataa gama isaaniitiin garee finxaaleeyyii TPLF juntaa balleessuuf sochii mootummaan jalqabe uummata waliin cimanii kan tarkaanfachiisan ta'uu FBC'tti himuun kun akka biyyaatti bu'aa olaanaa qaba jedhu. Hojii mootummaan amma akka biyyaatti jalqabe kun qaama shororkeessaa kana qaama aangoodhaaf jecha uummata irratti taphatu biyya irratti taphatu kana aldhufa isaarraa kaasanii namni hubannoo kanaa qabu baay'ee wanta jiruuf achittis haa ta'u akka godina keenyaatti aanaa adda addaa keessatti maree geggeeffameen sadarkaa godinaa irrattis waltajjii adda addaa uumamee maree geggeeffamaa jiruuni wanti achitti opereeshiniin jalqabamee jiru kun kan addanaatiin tasgabbeessaadhaan uummanni akkasittiin hubatee jira. Sana deeggaruudhaafis karaa adda addaa waan barbaachisaa ta'e hundumaan mootummaa wajjiniin akka jiru ejjennoo isaa ibsateera jechuudha.